Maal jettee abbo? Abbo hodhu bishaan kana beetti qaqqabi kanumaani isin gurguddisaati. Sabaran kana hanga kana qofaa asitti nu hafte. Ee asin nu hafteeti. Ayyee abbo. Tole marabbaa. Kottu kanumaaniin bakka dhiiraatiin si gayaatiisi. Bishaan kana. Jala baafata. Ganda kana deebi'a. Kanumaa isaanii deebi'a. Kanaaf naasuun hin feedan. Karaa kana yoo ijaarsisan na dhaqqabe jee. Galee bakka. Maal? Akkaaf. Akkanumatti tanumaaniin dhaqabbalee kiyya biraa. Waanuma itti jiru laalaa. Anasitti fuudhaas na dhoorke. Asii dachii na qochisiisa inuma akka waan inni na wanta godhe. Eetumaan obboleessa kiyya xiqqaa san achumatti hawwadee achumatti hin fuudha. Mee mucaa san fuusisuun dhabuu na dhoohisee kana bada hojeeti. San fuusisee fadhinnaa isaa hunda guutee fi magaalaa kaa'a. Saaga qameedha. Arra du'aa goona. Ni goona ka du'aan bakka taaba. Ejersa kana walitti dhufne. Du'aa keetti narraa hedduudha. Waa takka dhoo tana milkaa'uu dideen. Bara kan yoo du'aa walii godhan. Wanni hundinuu. Du'aan taa'adha mana kanaa taa jaani. Du'aa sirrii naa godhi qama yarree. Dubbiin akka durii miti har'a ni jijjiiramte. Ni qaba ni qaba. Qama qama. Wayii gaafa wantaa qofa jaalatanii ni jaarsaa jaartii ni waluma jaalatanii. Sana akkasuma kaa. Jaartii jaarsaa jaartii jedhamtu. Kanaatu bareedaa bara kanaan mi'aawa. Bara akkasuma. Qama egaa. Shaayiidhaa si fiisi iliilis qicattee. Xixiqqoo sana kan fitee. Achuma kaayyuu. Yaa kaayyuu. Akkasiiti. Arrammoo maaltu akka ta'e du'aa godhi siin ta'e oona isaa. Karaa hundanumaan deema. Milkaa'uu jira. Haadha mana keetii haa du'aa ishii gootu naan jedhe isheen tokko. Alhamdulillahi rabbil alamin. Karumaa kana jaarsa keenya gara gattayaa osoo du'aa godhu. Naa Ajaa'ibaa mi'aadha. sannaan jennaani har'a isumarraa du'aa yoo fuudhuu qaba jee dalagaa hundatti dhiisee isii wajjin du'aa godha jee dhufa. Tolchite kayaaboo. Du'aa keessaan naa goota ammaas. Ay, akka gaariitti si godhanii si godhanii si godhu. Kanaafuu daa'uma. Amma kana. Jecha kanaa kanaan barbaada jecha kan baay'atu kana. Si godha barkaa gisee hunda madeemta. Oo mana irra gattaa waan jira. Siitu qalbii na jala jire daa'uma. Kanaafuu milkaa'uu diduttumaan deema waan takka naa Maali mijaa'u. guyyaa takka illee hafu mana kana keessa hin ta'u. Maaluma akkatti yaa'e waan jira. Du'aa keetiin irraa hir'uudha. Rabbi takka illee akka ceetu. Akkasitti du'aa shaayii dhugiidha. Diimaas qaba ilaala. Arraa gammachuu haa. Waa takka gammachuu qaba. Taatu. Gisee kattaanii gaafa nyaatu wajji qamaan. Arra maaluma taate garuu Ajaan taate nyaanni. akkasii. Nama lafa jabaan na gorsa irraa. Waa. Sanumaaf hin gattaa'e. Tolchite tolchite. Rabbiilleen du'aa itti nyaata nyaatee tana sirrii dhagaa naan jaa. Ni qeebalaa waan. Isaan. Gisee hunda sitti mana dhageessaa turan. Nama lafa jabaan na gorsa irraa. Baqmoo si gorsa. Ganaa siin naa shayini kiyyaa hojii. Taatee teettaa malee waa takka. Mee sagaraan na jedhufa. Taa'imee afaan kaa dhuga. Hin turin kaa. Hin turu maaliin godhata? Ammaan Du'aa waa takka. ammaan dhufa ammaan dhufa. Hayyee hayyee uumaa. Yaa haali qaga. Akka jaartiin du'aa fuudhe malee duraanuu hin dogoggore. Kan inni isii du'aa hin gooyisini du'aa bakka bira barbaade du'aa inni daasitti hafte. Sawwachaan na yaa rabbi gaa. Riskiin tuquma jaanjaartiin si goonaan riskiin akkama daraardaramteetuma ta'e si jaala. Yaa haali qagaa nu dhufe. Yaa haali yaa haali akkana. Muka guddaa tokko bira jira naan jedhe kana ta'uu noo. Kana ta'uu. Yaa haali qagaa du'aa qaba. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Akkami? Yaa amma kan keessa baate. Akkami? Nagaame fayyaadha. Akkami mucaa? Nagaame Nagaa qabdaa? fayyaadha. Fayyaa? Akkami? Nagaami? Yaa akka umar dhufte tanaan. Yaaboo sumaa ziyaara jeetiin irraa ol ba'e. Yaa poleesoo gandana jechisiisu tanaan dhufte irraa. Akkami gandii nagaa qaba? Deema koo koo irraa baasi nagee. Akkami fayyaa keeti? Fayyaa dhiise fayyaa miti ma. Irraa baasi. Yaa mucaan ma jirtaa siyaadeetiin dhufe. Afur irraa jaartiin dhajja yaa poleessa kanaa qabaan hin teessu. Sara kaanaa waaniin ayyaade san sirruma qaba. Aboo abbaan achitti kan Kophee kana kaayyatta gisee dhufte kanaa tan. Aboo tanaa maaliin jedhan? Hin dubbatin. Baajaa xiyya san fidi fidi bakka sa as naa kaayi. Jala. Waantu na jala. Waantu na jala boo. Akkam yaa mucaa nagama qabdaa? Nagaa qabata. Fayyaadha. Saba wayiin jiruu qaba. Aboo abbaan akkamitti mucaa nagaa qabdaa? Aboo nagaan qabaa jaartiidha bar obboleessa kanaa qabaa nan teessu maal mataate wa. Jaartii. Ee jaartii na jaja gantee nan jechisiisin waan nan jaarraan warraa fuudhu boodaan sitti maqaisee. Salakkaa waaniin ayyaade san mee gattaa himaanii ilaalaame. Mee gattaa iddoo. Saba amata shanii billaan ee gurba. Hoon yaa obboleessa sirriitti ilaali. Mee haati mana keetii isa kutte? Maaluma si daleessa ni dhufti sagara kutte. Maaluma dalaydee kana taate baatiyyee yaa buleessa. Saboo achi dhukkee narraa kaasanii amata shaniif hin laallee siin jee amata 5. Akkami kuffii magaalaa seen taate namni magaalaa dhaqallee akkasitti hin jiru yaa buleessa. Saboo sumaa ziyaara jeetiin abbaadhaan akkana bishaaniin dhuga jeetumaan kara caa ol kutee jalaa. Amma wayii sitti hima na caqas. Abbaatis numa dhiisi. Amma magaalaan jira akka namni nan janye waan naa gootuun sitti hima. Bakkaan an si kaayee teessa. Akkaan an ta'e siin jee taata. Kuffii sanis hin kaayatin. Marxoo fi qamisaas niin awwaalaan dubbatin akka nama akka dhufeetin ma. Akkanuma ta'ii akka namni nan janye bakkaan an si kaaya. Istaayilaan an itti deem jee deemtamma. Nan qaanessin rabbii jee. Obboleessa isaatii dhufe jaanii namni si laaluu dhufa. Dubbii isaa tartiibaan haasa'i. Akka warra magaalaa ta'e. Tana dubbiin jaartiin gizee dhuftees akkami nagayaa fayya qabdanii jii haase. Saba Waan baadiyyaan dubbatin. Warra magaalaa gizee jennu biratti arraba isa maalitti hin beeka. Mee haati mana keetii eessa kutte? Ni dhufteeti gara wal dubbattanii basanii. Saboo duuba ni kun obboleessa kee guddaa abbaan akkamittiin na dhooysee si fuusisa mucaa. San booda wal An dubbadhaa. barsumaaf hin gammada. Yaa Rabbi si magan kiyya. Waliin isin barsiisa waliin isin godha kan Mee maal harara mataa kana hunda na garagalchitee kottu. Kai, asuma harawachaa. Yaa hawumaan jira kuffii si kaayee qabsa guddaa kana magaalaa seerguyaa. Saboo magaalaan dhaqa jeetii waa dhufeeni obboleessa kiyyatti kaasaniin abbaadhaan dhakaa fi maarreen mudhiin akotteetiin mucaa bishaanumaan dhuga jeetiin akkana biraa garagalee irra kaa'e barsumaan laala akkuma itti jirtuun si laala jeetiin si yaade. Nama laallattu ati nama magaalaa yaa'ullee laallattu namni akkasii magaalaa seenaa obboleessa kiyya. Jaartiin na tuffatti ollaan na tuffata ati maquma na balleessu dhufte malee maal na laalta. Saboo si yaadee Narraa namaa laftu. dhufe. Saboo namni nama laalu maqaa nama balleessu mucaa saboo maaluma Amma na taate dhaqas. jechuudha. Haaya. Amma ta maqaa balleessutu hidhiisa. Haaya. Rabbi na sattaree jaartiin sagara kuttee ni dhufti. Haaya. Uffata nama sirraa sana akka nama hin qabneetti ilaalisan kana. Gizee baadiyyaatti deebiteen si kanna sana. Haaya. Amma asii wanni ati gootu Haaya. gizee qamaatus duraa seersuuta qame. Duraa tafaqateen. Haaya. Akka ganda keenyaa sun hin jirtu asii. Warra magaalaa gizee jaan nama tartiibaan waa hojjetu jechuudha. Haaya. Akkasi dubbiin gizee jaartiin dhufte seeraan dubbisi. Haaya. Maqaan hin balleessin. Saboo si yaadeetumaan dhufe maaluma taate yaa obboleessa kiyya si yaadeetumaan sumaan ziyaaraa jeetiin har'a as bee. Bagana yaadde tana yaaduuti. Shaayis dhugi. Haaya. Jaartiidhaaf bara amma du'aa godhannee tattaa'u jirra. Haaya. Shaayii hunda akkasiin na dhaabdee. Maal ati namallee gaafa kun gabbuutee sillee nama laatu obboleessa kiyya guddaa isaa akkamii jira jettee. Aboo bultiin gisee naa qaceeltan. Mana hundaa abbaan si ijaare keete kun maali bitate? Bo'aan ifumaaf hin jaarradha kana abbaan na qoboon qabu ifi fuudhe. Haaya. Ganumaan dhufee isin laala jaartii hojii jeetiin. Haaya. Jaartii taniin fuudhee waliin isin barsiisa. Saboo sumaaf hin gammada malee abbaan naan himne fuudha keeti. Abbaan hunda hunaa si fuusisa haatumaa warra Mee magaalaa. mati kun irraa dhaabeen mataanu haraaraanu mataa na garagalchitee jechuudha. Aboo obboleessa nama guddaa narra guddaatiin hin lolan jeetiin isa kabaju jira kabaji. Haaya. Waan hin anjee fuudhi maqaan hin balleessini. Alal kan dukkanaatiin ichi si deebisu ta'a baadiyyaatti yoo ta'u jechuudha. Namni kana bare isaa filima siif abbaan itti Aboo jirta. usii waan akkanarra hin seeku jira. Wayi. Usii suutuma waan gootu caljii godha. Awwa amma keenya hin qaanessi yaa. Mee kan asii waan haa akkanatti hin beeka. Magan kiyya. Yoo gurbaa kanuma akkam na qajeele gaddaaba. Himaan na haaraa. Baadiyyatti si deebisa beekadhu yoo ta'u jechuudha. Siifin ana waacaa. Haa. Jimaan na yaa jimaan na haaraa. Ani beekaatii akkas hin godhatin. Haa. Namni ni beeka. Dubaati mana keessa hin jirtu. Ni dhufti. Jimaan laa jima sanii ilaalaa jumaa ishee siyanii ilaala. Gandan assalamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akkami? Nagaa. Nagaa. Fayyaa. Fayyaa. Akkami? Nagaami. Nagaa. Ayyoom dhufte. Bara ammumaan tanaan isinii ziyaara jeetii ol bee isiidhaa jumaa ishee tiyya. Kottu kottu. Taa'ee lakkin hin taane. Taa'ee taa'ee taa'ee. Akkami Wayini. akkami nagaa qabdanii? Niin dhufallee namaan hin jettu. Sabara kumaan mucaa kana yaadeetiin an fuudhee isaatu quban qabu. Haaya. Akkasitti amma isinumaa ziyaara jeetiin as bee. Obboleessi kiyya jee kan inni gisee hundaa soosiinsa. Mee baraana Ahmad. Haaya. Akkami? Amaqati. Nagaa nagaa. Nagaa qabdanii? Fayyaa nagaa. Fayyaadha? Nagaa waldaa. Saboo maalitu? Shaayii faa maal qiqqiciniif mee? Qiceefi bar. Eh? Qiceef qiceef. Akkami nagaa qabdanii? Nagaa qabna nagaa. Fayyaa? Fayyaa. Wayi waa nyaattee ammoo seentee ni duba. Nyaadhee? Eh? Nyaadhee? Qoonqoo As gaditti ganda keenya tokko goree. Haaya. Akkasitti jimallee natti harawaacanii suutaa haara baafadhee akkasitti ol dhufe. Gandina akkami duba? Nagaa qaban. Abbaan keessa afaan. Fayyaa. Haaya. Obboleeyyan keetis. Nagaa qaban. Haaya. Fayyaadha fa'a. Nagaa fayyaa. Osoo nuti dhahinee ilaalee lafa nu qabe ka'e. Kana warra obboleessa kiyya guddaa. Dhallaan isa kana kan ishee hundi dubbachaa jiru. Ana Wayi ati osoo nuti isinitti hin dhufin maa dhufte yaa Yaaboo mucaa kanaan yaada mucaa kanaatiin qaba. Haaya. Namichi isaa ziyaara jeeti afaan kaaddaa qaba. Tolchitee meeqa meeqa? Akkamitti? Tolfadhu taa'i makaddaa hojii taaddu. Haaya. Hoo hoo hoo. Mee tolfadhu taa'i kayaaboo. Seelaa ijoollee magaalaa tuni. Eh? Nuti gisee warra magaalaa jennu biratti arraba beeyna. Baguma rabbiin si fide mee. Haya afaan kaayadhu gaamee. Hayyee. Buna sii dhaabuu. Qoo xiqqoo loluu takka mokonaatidha. Buna lakki isiniif hin dhaaba siif hin dhaaba karaa deemaa dhufte. Haa. Ifi gandi fayyaa qaba. Eh, nagaa. Hundinuu. Fayyaa. Gandi guutuun. Nagaa. Haya. Fayyaa Maal kaasa alhamdulillah. jiran tan duubame. Nagaa qabna yaada Baadiyyaa keessa maal malee. fakkaata? Hummaa Yaa bareedu. okaa gisee hunda simbira dhufnu numa jennaa. Eeqa yaaduma keessa qabna malee. Akkanumatti. Akkuma harki kunis nu qaqallate. Niin qaba niin qaba. Ay, mee Niin bita naan tikicha. Hayyaa. Mee afaan kaaya dhugaa yaa godhe kan nu qabde. Way namni dhufutti hin jirallee taatu namaan namni namaan jaa. Sabarani mucaa kana akkasittiin ka yaaduma isaatiitu na wanta godhee akkasitti suutumaan Waya abbaa wallaaltan moo hawaasa akkami? Maali sila? Saba abbaanis waa mucaa biraatti hin deeman jenneen yaadni kan ajjeeseeti. Yaada moo wallaaltan? Ijoollee Ati zabanaa afaadha. Ijoollee zabanaa tunaas afaan siin beekani. Yaadni kan ajjeeseetiin abbaadhaan. Wayyoo silaa nu dhufees maal rakkoo qabaa gandaa waliin lolu baata. Isa kana amala isaatiin beekan irra guddaa bar duratti abbaa qaaliin godhu harma fedhe badee barbaadaatu moo abbaan. Duuba yaa gandaa wadhabde abbaa Yakki wadhabdanii. mucuma kana yaadeetiin abbaadhaan. Ifi yaadumaan dhuftee miti. Yaadumaan Lolaanii dhuftee miti. eh? Akkas taanaan nagaa faayaa. Maal yaade? Akkas taanaan nagaa afaan faayaa. Oyyee. Bunaa si kennachisa. Meeqa akkamii afaan faayaa. Fayyuma marabaa. Shaayii tanaas dhugi. Oyyee. Silaa qoonqoo nyaadde naan jette. Abaan koo yaada geeris. Ganta kan jennu kan mucaa kan jennu kan gamtaa. Nagee wallahi. Yaada keessan malee. Yaadni fideetiin isin barsiisa jeetiin bar. Ni jechumatti hin jira gaa jarjartee lafa nu qabdeetis. Ee bari yaaduma kan jennu. Khayrumaaf yaa. Mirqaan. Mirqaan afaan faayaa. Mirqaan mirqaan. Afaan faayaa. Mirqaan. Jumaasisi qamai qamai. Ittiin jira. Ittiin jira. Mee afaan faayadhu bara ammaan tanan irraa ka'anii. Afaan faayadhu mee. Ayyo. Barsi duratti. Qixxeensi jaaladhu as godhu kosiin dhungadha as godhu kosiin dhungadha. Warri keessa si lallisaa hojjannaa si eegalakkaa. Ani faan oliin dhagahee si gurgurachuuf mallaqaa. An horiin qabu qulqulluu jaalalaatu qaba mallaqaa. Jaalalaan si jaallu keessa wayii sila an si liqimsaa. Nan dabartu bakka keessa yaa kurfoo isumaan si geessa. Maal maal akkamiin hudduu jala si nyaata. Nam tokkollee ni qaayin keessa. Onnaaf si uumee mallaa dubbisaa qabdu sodaa keessa. Waaqayyoon dura anaaf si uume.